Nagasiin jenna yaa durbe akkuma Gabriel ergamaan siin jedhe eebbifamtuudhat eebbifamat firiin garaa kee gammadaati yaa kennaan guutamtu Waaqayyo arjaan si wajjin eebbifamtuudhat eebbifamaad firiin garaa kee gammadaati yaa madda gammachuu eebbifamtuudhat eebbifamaad firiin garaa kee. Maaloo nuuf dhiis Kiristoos, maaloo nuuf dhiis Kiristoos, maaloo nuuf dhiisi Kiristoos, maaloo nuuf dhiis Kiristoos, maaloo nuuf dhiisi Kiristoos, maaloo nuuf dhiis Kiristoos, nu eebbisi yaa Gooftaa samiirra kan jiraattu, fudhadhu kadhaa keenya, nuuf dhiisi yaa Gooftaa, dhiifama nuuf godhi. Haa galateeffannu Waaqayyo isa arjaa galata qulqullootaan kan galateeffamu. Isa isaan galateessan waldooleen kan ergamoota gammaddoonni ciigoosaaf dhiyeessuu lubbuuwwan tolootaa isaafis ni sagaddi qulqulleettiin manni kiristiyaanaa. Akkas jettee galaana Maariyaamitti nagaan lafarratti. Sabanni jaallateefi. Qulqulluu, qulqulluu, qulqulluu Waaqayyo inni Ariyaam jiraatu gaarotaaf qilleensas kan to'atu ulfinaan ol gubbaa fuula isaa ilaalu Kiruubeel hin danda'an kochoo ibiddaanii fuula hidhatu akka isaan hin gubneef laboomni isaa. Inni sadummaan mul'achaa jireenya isaan immoo tokkicha kan qabee addunyaa mariisaa tokkicha walta'iinsa sadummaan kan bulu hunda keessa. Inni waalomaanii sadoome ga'oota birattis galatoome ibiddaa jireenya kan hin qaqqabamne kan hin mul'anne ijaattis dhokataadha fuura. Ni saganna sadoomuu isaa sagadaa tokkicha isaaf ni dhiyeessina galatoota. Teessoon boqonnaa isaa laboobaa keenyanni mana isaas cabbiidha. Gurmuu jireenya isaa injiroo addaatti isuma qofaadhaaf haa ta'uuf saganni. Areeyaamirraa gamoonsaa bakka dammaqooti obdiinsa luboota samiirraati kan dhaabatan naannoo isaa gonfoo isaanis buusanii ofirra ulaa teessoo isaa isaaf ni sagadu ni ollaatus garuu isaan hin gubu yeroo ifoo laboomni. Calaqqee qubaat manni isaa kan qabeessisa addunyaa waloon jireenyi isaa abidda boba'aan ni yaa dura isaa dugda kirubiirra ni labooba ifni isaa. Dammaqaa irramni qulqulloota gidduut kan galatoome akka sabbata waaqaa isaa marsee faayyifa isaa qofaaf haa ta'u galanni fooqubaa.